Dooroo harka fuune kabajamtoota hordoftoota VHA kun VHA irratti kan darbu sagalee sona seenaati. Sagalee sona seenaa har'aa akkuma aadeffannee keessummaa tokko qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan keenya Dr. Insarmuu Teessoo waliin har'a marii haala siyaasa biyya keenyaa waa hedduu keessatti afaan nama qabu waan dubbatan wallaalchisaa adeemaa jiru irratti marii gabaabaa goonaa. Dr. Baga nagaa dhuftan gara stuudiyoo VHA. Galatoom ishoollina affeeruu keessanii ulfaadhaa. Haa ta'u Dr. Gabaabsineeti har'a waanuma haalamaa jiru irratti marii tokko dabarsinaa. Duraan dursee obboleessa keenya kaleessa galaafatanii ogeessa seeraa abukaatoo uummata Oromoo qabsaa'ota Oromoo hundaati. Kaleessa lamaa kaanii Abdul Jabbaar Hussein ajjeefamee argame. Duraan dursee isaa maatii isaatii fi firoota isaa akkasumas uummata Oromoo hundaafuu jajjabina Rabbi isinii haa kennu. Isa Rabbi jannata haa kennuu fi Rabbi immoo waaqni seerris gumaa isaa haa baasu jenna. Kana irratti isinis dhaamsa keessan nu dabarsaati achi booda taanutti fufna. Yaa haalli biyya sana keessa jiru dhugumatti har'a biyya sana keessatti qaroon Oromoo injineeraa ta'uu, abbaa seeraa ta'uu, abukaatoo ta'uu, namni mirga Oromoof dhaabbate, namni ilma Oromoo ta'e, Oromummaa isaaf dhaabbate ajjeesamaa jira, qalamaa jira, darbamaa jira. Sabni Oromoo kana dammaquu qaba. Hamma yoomiitti maaltu akka hafe cal jedhee taa'aa jiru naa galaa hin jiru. Mootummaan kun siyaasni amma biyya sana keessatti deemaa jiru biyyi lafaa balaaleffachaa jira. Rakkinni keenya biyya lafaa irratti argameera. Rakkinni biyya sanaa biyya lafaa irratti ifa ta'ee gadi ba'ee jira. Mootummaan kun nama ajjeechaadhaan furmaata fiduu barbaada. Ajjeechaan immoo furmaata biyyaaf hin fidu. Inumaayyuu ittuma jeequmsa addaa fidaa deema malee biyya sana tokkos hin godhu, rakkina amma keessa jirru sanas hin furu jechuudha. So kanadha dubbiin jiru. Namni Abdul Jabbaariin hin beekne hin jiru. Gochaan inni godhee uummata keenyaaf seera waliin dhaabbatee kaanoo kaanii warra sablammii warra biraaf illee dhaabbatee seera kabachiisuudhaaf nama falmaa turedha malee nama filadhaadhaaf illee hin deemne, nama poolitikaa keessa illee hin jirre, nama loogii adda addaa giruupii adda addaa keessa hin galle, wanni nama ta'u akka ta'e hin beekna. Nama profeshinii isaa kabajee Oromoo hundumaaf saba hundumaaf tajaajila kennaa turedha. Kana hedduu nama gaddisiisa. Namni Oromoon taa'ee boo'u Oromoo miti kana booda. Taa'anii boo'uu otoo hin ta'in yookaan gumaa baafachuu yookaan gara itti deemanitti malachuutu akkasidha. Taa'anii boo'uun furmaata hin qabu. Kanan jedhan. Yaa ulfaadha Dooktar. Mee kanuma irratti kan egaa akkuma argaa jirru yeroon kun yeroo kamiyyuu caalatti baay'ee yaaddessaa fi sodaachisaa ta'edha. Haalli uummanni keenya keessa jiru, biyyi keenya keessa jiru. Kanumaan dabalatee amma gidduu kanaa wanni guddaan tokko adeemsifamaa jiru uummanni keessattuu sooshaal miidiyaa irratti warra waraana bilisummaa Oromootii fi warra TPLFitu wal ta'ee kan jedhu mootummaan baay'ee watwaataa jira. Wanni kun isaanis mootummaanis duraan dursee warra kanaroo murtee irratti kennu shororkeessitootaa jedheetti kenne maqaa tokkoon waame jechuudha. Maqaa tokkoon waame maqaa tokkoon immoo nam tokko yeroo waamamu firaa jechuudha. Warra firooma jechuudha. Waan walitti isaan fidetu jira jechuudha. So duraan dursee kan jara kana alatti dhiibee siyaasa keessaa hunda keessaa dhiibee alatti baasee maqaa tokko moggaaseef mootummaa ta'eetoo jiru. Har'a immoo walta'an jedhee watwaatutti jira mootummaan Itoophiyaadha yookaan mootummaan Abiyyi Ahmed.
nama tokko maqaa tokko kennitee fi seera tokkoon gaafattee deebitee fira ta'an jettee immoo yeroo deebitee watwaachuun ni jira. Sirriidha wanti kun isin akkamitti ilaaltu waan kana? Ani beeku akkam godhanii akkasa simatan akkasaan barbaadan aannan qabatanii marga qabatanii akka simatan barbaade namni ajjeesaa ture. Jara kana adamsaa turanii marroodhaan si'a 5 ajjeefne jedhanii si'a 5 marroo 5 itti geeraranii. So nama akkasiirraa maal eegu? Aannan qabatee akkatti dhufuu barbaadu moo maal gochuu barbaadu? Mee maaltu akka maal ta'uu barbaadama? Marroorra maal? Mee maal eegu? Qawwee lafa kaa'ee gale iddoon inni galetti lakkii ati hin taatu takka baankii hattee takka maali jedhanii maqaa balleessanii ijoollee hidhachuu hin dandeessanii maal ta'uu hin dandeessanii sinfinnaa 7 2 keessatti sin balleessinaa jedhanii ijoolleen batattisanii laga bu'anii achi as deebi'anii lolaa jiru. Attamaa godhan ijoolleen kun maal irraa eegamaayyuu kun waanuma jirudha argitee waan naachuraalii waan ta'uu danda'udha. Silaa akkasin turre. Durumaan an bade uummata Oromoo ganuu sanatu bade. Dhaabbolii Oromoo sana ganuutu bade. Fidanii biyyaa galchanii sossobanii galanii as keessatti ga'anii itti kolfanii itti maqanii takka hattuu takka maalii jedhanii mana hidhaatti kaan ajjeesanii kanatu bade. Kana booda jarri kun maalaa godhan? Olterneetiivii maal qabu? Mee filannoo maal qabuyyuu kana komachuudha ijoollee kana. Tokko kanadhaan ani karaa koo waa'ee waraanaan beeku. Waraana keessan jiru garuu akka nama karaa deemaa tokkotti yoon ilaalu nama si'a 5 itti geeraran ajjeesne jedhanii achi du'a sanarraa hafee amma ka'ee lakki ani jiraa sini lolaan jiraa jedhe nama ka'ee labsate ani maalin jedha? Duraan maaliif wal loltuu? Waraanni kun nagaadhaan yoo xumurame malee gara biraatti deemaa obbolaa lamaan gidduutti waraana hin kaasiinaa karaa nagaa yoo dhume malee waan kun waan tilmaamameef waan hin tilmaamamne qabaatii waraana keessan galiinaa jenne iyyine taankii tokko bituurra tiraaktarii 400 taankiin tokkoo fi tiraaktarii 400 akkam nuu ta'a amma nuuf tiraaktarii 400 moo taankii tokko irra barbaanne nuti. Hin barbaannu taankiin sunuu dhaqeetu mushuk jedheeruma baruma baraan gara noorzii kanatti dhaqeeruma dhuma. Hinuma bitama baruma baraan riisoorsiin uummataa biyyaa achumatti dhuma. Maaliif kuni taa'amee furmaanni hin godhamu? Filannoo irratti maa wal loltu? Aangoo irratti maa wal loltu? Deemee aangoodha dubbiin malee dubbii biyyaa miti. So kanarratti maaliif kana gootu yoo jenne mootummaan dhufaa darbaan dhufee isa darbe faarsee cubbuu isa tokko fuudhee uffatee Abiyyi amma lafaa ka'ee cubbuu Minilik maal gochiifachuu dhaqa? Maaltu isa dhibe? Isa har'aa kana solviin godhu isa kaleessaa maaltu solvii isa gochuu isa barbaachise? Rakkinni kaleessaa sun isa har'aa wajjinii waliin argu yookaan amma ta'e wal arguu danda'a. Isa kaleessaa sirreessuun maaltu isa dhamaase? Isa har'aa sirreesse gara fuulduraatti hin deemu. Isa kaleessaa dugda Haayile Sillaasee fi dugda Minilikii kana maaliin maaltu hooquu dhaqa? Kana dubbiin jiru argite. Ijoollee ammaa kana immoo ijoolleen warra yuunivarsiitiidhaa bahanii warra beekumsa guddaa qabanii warra hidhamanii turanii bara sirna wayyaanee keessatti rakkachaa turanidha ijoolleen kun. Nama meeqatu dhume bara amma TPLF'n nama keenya wanni gochaa ture. Haala kana duubatti deebi'anii mootummaa akkasii wajjiniin waa dhaabbatanii haala dirqisiisa jira jechuudha. Haala kana caalaa fokkataa keessa jiru jarri kun jechuudha. So kanarraa ani waan waa'ee waraanaa keessa baay'ee hin beeku keessas galuus hin danda'u kana hin beeku. Waa'ee waraanaa otoo ta'in loojikuma jiru waan amma TPLF fi WBO ABO'n wal ta'anii kan jedhu kanarratti kan waan jenne garaagarummaan diinaa wajjin dhaabbachuun yoo Tigree wajjin dhaabbachuun yookaan immoo warra Tigraay wajjin dhaabbachuun diina nama godhe warra Amaaraa warra Gondar wajjin dhaabbachuun diina nama godhu maali garaagarummaan amma waan jiru maalidha sitti fakkaate nam tokko yoo si ajjeesa ta'e dirqamatti baqattee
garatti baqattuu dhabde gara seexanaatti illee baqatta. Argite? Garumatitti baqatteetu dahoo siif ta'aa jechuudha. Haalli akkasii yoo uumame why not nama wajjiniin haala alternatiivii tokko yoo dhabde filannoo tokko yoo dhabde suniin ta'a jechuudha. Karaa dandeesse furmaata barbaaddattaa jechuudha. Ani kunin hedduu na gaddisiisa. Biyya sana keessatti kuni adeemumti kunu kan mala. Dargiin yoo kana ta'e malee jedhee namni kun dhume. Eertiraa wajjiniin namni kun dhume. Amma immoo ammas namni kun dhuma. So nuti biyyi suni waraana hin dandeessu. Ikoonomiin keenya waraana hin danda'u. Namni keenya diina kaanoo kaanii ollaa wajjiniin wal loluun sirriidhaa miti. Nama keessa, nama biyya kee, nama biyya abbaa kee wajjiniin qawwee kaastee, xayyaara kaastee wal loluun sirrii miti. Akkasuma ijoollee Oromoo warra aangoorra uummata kana kabajee aangoorra isaan baasee gara dimookiraasiitti nu deemsisa jedhanii deemantu deebinee waa'ee waraanaa keessa gallee ta'e. Waa'ee dimookiraasii haasofnamu waa'ee waraanaa haasofnamu. Waa'ee misooma haasofnamu waa'ee waraanaa haasofnamu. Kanatti deebinee uummanni gara tokkotti qabamee biyyi sun xaxamteetu hokkolaa jirti jechuudha. Karaa kamuu rakkina sana beela keessaa bahuu hin dandeenye, kadhaa keessaa bahuu hin dandeenye, maqaan keenya kadhaadhaan beekama, maqaan keenya beelaan beekama bara baraan. Kun immoo maalidhaa? Miisaan diliingii liidarshiiponni keenya qabaniini jechuudha. Waraana gaafa waraanatti bobba'an maal sitti fakkaate? Bu'aan buufadhanniti jette suni gaaga'ama ta'uu danda'a. Gaaga'ama annati jette sun bu'aa ta'uu danda'a. So sirriitti tilmaamuu hin dandeessu. Nammoo jettee dhaqxee mo'amuu hin jira. Inni achi ajjeestus obboleessa keeti beeke. Inni asii achi juunta xabbaa warra maali shanee jettee ajjeeftu kun obboleessuma keeti beeke. Warruma si wajjin jiru obboleessi isaa immoo achi jira. Obbolaa lamaan tola ajjeesaa jira. Stupiditii akkasiitu jira biyya sana keessa. Ifa manaa godhe afaan akkasii dubbachuu koofi. Amma wanni jiru shaneen yookaan immoo waraanni bilisummaa Oromoo akkasaan jedhanitti jechuudha. Warra TPLF wajjin wal ta'ee, diinaa wajjin wal ta'ee, diinaa wajjin wal ta'eetiin waraanaa yookiin obboleessaa waraanaa jechaa jiran. Isaan immoo Amaara wajjin ta'aniiti Tigree waraanaa jiru. Isaan dantaa ofiitiif jechuu isaanis kan kana godhanii kaanis dantaa ofiitiif waan barbaade gochuu danda'a. Kan lammaffaa siyaasa addunyaa keessatti firri dhaabbataanis diinni dhaabbataanis hin jiru jedhama. So kaleessa jara kanaa wajjin lola keessa turre injifannee biyya isaaniitti galchee nagaadhaan biyya isaaniitti galan. Kan fixanii isaanis kan dhumanii biyya isaaniitti galan. Nagaadhaan wajjin haa jiraannu akka nama biyya tokkootti akka saba tokko keessa jiraachutti jedhamee yaadamaa ture. Hayyoonnis kana hedduu irra deddeebitanii dubbataa turtanii jechuudha. Hin dhaga'amne guyyaa tokkotti duqeetii goonee qilleensa irratti facaafne jedhanii dhaqanii dubbataa ture. Homtuu jiru kana booda deebi'anii waan tokko gochuu hin danda'anii warra jedhamtu har'a deebi'ee biyya sana keessallee isaan baasee waraanallee odoo hin jaalatiin keessaa baaniiti jaalannee baanee feenee baanee uummanni haa qotatu jenneeti jedhan. Har'a immoo deebi'aniiti utoo uummanni namni waggaa 18 olii qawwee qabachuu danda'u hundumtuu too manatti nafin akka irratti bobba'an jedhanii karaa warri Amaaraa labsii godhan sana yookiin hayyoonni Amaaraa labsii godhan sana inni karaa sanaas dadhabamnaan biyya hundumaa keessaati. Deebiin akka dargii of duuba deebi'ee waggaa meeqa dargiin ijoollee uummataa guuree achitti fixaa ture sana bifa sanaatiin ammallee achitti guuranii uummata ficcisiisuudhaaf deemuu jechuudha. Kitattirri isa jedhan sana jechuudha afaan Amaaraatti kana waamaa jiran. Warri duqeetii ta'e kun warri guyyaa tokkotti torban lamatti xaragna jedhan kun eessaayyuu gaarii baane waan sun yaadannoon sun hundumtuu eessa dhaqe eessa ga'e. Kun egaa of course uummata Itoophiyaatiif haaraa miti. Dargiis akkasuma ta'uu dhaadatti
dura deemaa ol naqee Finfinneetti ol naqee biraa deebi'e. Kanaafuu asirratti wanti dabaltanoo jiraattan itti dabalaati gara biraatti dabarra. Ani biyya sana akka waliigalaatti waan isaan irratti wal lolan hin beeku. Ani TPLF wajjiniin waan isaan keessa galanii wal lolan hin beeku. Isuma dhugaa dubbachuuf yeroo baay'eetti yoo fudhannee ilaalle akka waliigalaatti lolli biyya sana keessatti jalqabame suni haaloo wal ba'uun biyya sana keessatti jalqabame suni iddoo tokko dhaabbattee liqimsuu qabda. Bakka tokko dhaabbannee waraanni nun baasu teenyee walii dhiisuu qabnaadha. Hundi nun ajjeesa. Keessumaa Oromoo waan hin ajjeesne hin jiru. Mootummaan dhufaa darbaa Oromoo ajjeesa. Dhaabanii kana nagaan fixannatoo jedhani nuuf bu'aa tokko nuuf bu'aa jechuudha. Gaafa nuun Wallaggatu nu fixaa Wallaggan na ajjeesuuf jedhaa Wallagga finne malee Wallaggaa fi Shawaa Walloon biyyarraa baasne malee nagaan argannu isaan ba'uu qabu lafa keenyadhaa gaafa jedhanii miidiyaa irratti darbaa ture. Jarri kun hin maraatanii moo maal ta'anii jechaa turre argite. Namni nuu dirmates hin jiru. Kamis biyya alaatis biyya keessaas gaafa intarneetiin cufamee namni keenya Oromoon Gujiitti Hararitti namni miilee meeqa buqqa'e Walloo keessatti nama nagaa gubani namni nuu dirmate hin jiru. Waan keenya dhiigni keenya lakkaa'ame. Kunumtuu akka namaatti lakkaa'amne jiraachuun keenya har'a ammaatti dhiigni keenya dhangala'aa jira. Haa dhaabbatu karaa nagaa jedhani nutu Oromootu irra benefitii argata. Isaan caalaa jechuudha. Waa'ee Itoophiyaa kana maal irratti akka inni isaan wal lolchiisaa jiru annaan galu. Biyya tokko keessa jiru daangaa irratti inni isaan wal lolan, ristii irratti inni isaan wal lolan suni uummanni biyya tokko keessa jiru idduma tokko jira. Mee uummanni naannoo Walqaayit jiru gaafatame referendamii kennee firii ta'e dubbatee beekaa hin beeku. Gaafatamee hin beeku. Uummanni raayyaa gaafatamee hin beeku. Firii ta'ee dubbatee hin beeku. Nama lamatu irratti wal lola. Gaafa arbi lama wal lolu margi sun immoo achirratti dhumaa jira jechuudha. Uummanni sun jalaa dhumaa jira jechuudha. Uummata kana karaa tokko kanadha. Karaa biraa immoo biyya sana keessatti sabaaf sablammiin ol guddatee mirga gaafachaa jira. Ofiin bulchuu afaansaa aadaasaa piraaktiis gochuu ol guddachaa jira. Isa sana autonomii akkasii bananiitu kenniif fuudhii bulchuu jedhu malee qabe afaan kee jedhaniitu ajjeesuu akkamidha. Waan akkasiitu deemaa jira biyya sana keessatti. Hin dubbatinaa waa'ee akkasii yoo kaastan jedhaniitu uummata fixaa jiru jechuudha. Karaa biraa nama tokko nama yaadasaa ibsate. Nama yaadasaa ibsate miti nama abukaatoo ta'ee nama wanniidhaaf dhaabbate nama rakkateef dhaabbate illee ajjeesan jechuudha. Boru namni namaaf dhaabbatu hin jiru jechuudha. Warra poolitikaaf namni dhaabbatu hin jiru jechuudha. Akka feenetti ajjeemna warra poolitikaa kanaa jechuudha. Kaan manatti gurguranii guyyaa tokko namoota ilmaan Oromoo namni abbaa kanaa jedhee gaafateeru hin jiru. Mana hidhaatti Jaal Daawud maaliif hidhame jedhamee namni gaafateeru hin jiru. Mana isaa keessatti hoom arrestii keessatti hidhamee jira. Har'a namoota keenya akka Abdii Raggaasaa akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa meeqan isaanii lakkaa'atanii fixa. Ijoollee guddaa xinnaa Baqqalaa Garbaa Jawaar eenyuun lakkooftee fixa. Isaan kanaaf eenyutu dhaabbata ka argite. Eega akkas ta'anii namoonni kana argan maal jedhu ijoolleen ol guddachaa dhufan bosonatti galuu qawwee fudhatu jechuudha. Erga seerri isaan hin baasu ta'e, erga abukaattoon isaan hin baasu ta'e, erga abukaattoon dhaabachuuf hin danda'u ta'e hayyee maaltu hafire. So suni biyyi sun gara sanatti deemaa jira jechuudha. Maaliif kun filatame? Lafaa ka'anii asitti Amaara ajjeesanii achitti Amaara ajjeesanii jedhanii paarlaamaatti iyyaa turan. Gaafa Oromoon kumni meeqa dhumuyyuu namni dubbatu hin jiru. Hiriira nagaa bahaniitu dhiichisaa turan. Gaafa Oromoon irreechan goradha jedhu garuu lakkiin baatanii ayyaa dhukkubadha jedhanii dhowwaniitu nama 50 qofaaf wanni godhanii akkasittiin national holiday Oromoo akkasittiin irraa dhowwan. Kuni maalidha? Maal agarsiisa kun? Kaleessa mancaan irraa namni
cuubee dur qabannee baannee deemnu hanqaaqse eeboo qabannee deemnu akka ijoollummaatti cuubee hidhannee deemnu sana har'a hin jiru. Kaleessa immoo qawwee walawwaladhaa ka'aa jedhu. Maali? Walawwalaana toofnaa jedhee. Kaleessa warra diinadha jedhanii mangaa girrisa maali qeerroon ashabariidha jedhanii har'a immoo qeerroo jirtu. Maal jechuudha kun? Maaltu deemaa jira? So dubbiin akkasii obboleessa koo ani isuma dhugaa biyya sanarraan dhaladhe jedhuun nama qaanessa hedduu nama qaanessa keessa fi nama dhukkuba biyya keetii hin jaalatta dhaloota keetii qomoo keetii hin jaalatta jarri kun hin dhukkuban immoo maal ta'an immoo maaltu akkas godhe gaafa nuti lakkii jarana dhiisaa karaa nagaa malee hin ta'u dubbiin kun gaafa jennu sin diina nuun jedhan attam gooteetu wanni jetta lakkisaa jarana dubbiin kun asirraan deemama nama qawwee qabatee lafa kaa'ee sii dhufee lafa sii kaa'e fuutee eessatti geessite xollaa immoo eessatti geessanii hidhanii harka kennattaniittu eessatti qabamtanii jedhanii ijoollee isayyuu modinnaan summii nyaachisanii mana hidhaatti geessanii nama qawwee dhufee jaalatee kunoo ani lafa kaa'ee nagaanan galee qabsaa jedhu fuutee mana hidhaatti fuutee boruu hin gadhiiftaa hin deemammas inni isa arge immoo kumaatamaan deemammoo argite kanadha. Ijoollee waggaa 17 ijoollee kaballaadhaan dhaabi jettee itti dheekkamte sagalee ol kaafattee illee itti dubbachuudhaaf si wanni jedhu tokko si gaddisiisu tokko ijoollee akkasii rasaasaan dhufta addabaabayi ijoollee akkasii bineensa nyaachifta akkasi kunoo akkasidha ijoolleen keenya dhiigni ilmaan Oromoo gubbaatti nafne kaabatti kibbatti nafne baha dhiyaatti nafne akkasitti akkas ta'e salphina keessa gashan salphinni kun they think bara baraan achirratti hafuu jarri kun hin hafan argite inumaa warri achi keessa jiran immoo obbolaan isaanii inni kaan achi keessa inni kaan as keessa jira fumaa batattisu malee eessayyuu naqan Ameerikaan lolanii Ameerikaan labsanii biyya lafaa maal jedhani taa'aa araaramaa jedhani maaliif araaramaa nuun jettu attam godhu reegaa wal fixaa jedhani ka wal fixaa jechuuf immoo salphaa miti dubbiin kanadha dubbiin jiru. Waan amma isin ijoollee jettan kaatu waan yaadachiise dargii keessas guddannee nama mana hidhaatee ba'ee ajjeefame bineensi nyaachifame dhageenye sirna yaadii keessattis jiraanne dhugaadha miidhaan hin jiru jechuu kootii miti miidhaan ni ture garuu nama mana hidhaa keessaa bahee ajjeefame mana hidhaa jechuun mootummaa to'annoo mootummaa jala jira to'annoo mootummaatiin karaa seeraatiin murtee itti murtaa'ee waan isaa malu ta'uu argachuu ni danda'a. Garuu biyya mootummaa qabu keessatti mana hidhaa keessaa gadi baasanii ajjeesanii maqaa biraatiin morma daakutanii waraabessi nyaachisan dhageenyee beekna. Kan biraa dhugaa rakka basiin jettanii ijoolleen kuni waanuma galatti akka waan nama sanyii namaa balleessuu keessatti akka namu isumayyuu nutu bakka bu'ee nutu mata kanatti aanaa nutu mata kanatti nutu wajjin qabsaa ture isa jedhamu keessatti yeroo wayyaanee caalaa waggaa 3 darban kana keessatti uummanni keenya uummanuma biyya sanaatu dararaa akka kanaa waan arginatti faatu. Kana keessatti har'a immoo deebi'anii gaafa lubbuun dhuftu kaa hidhadhaa qarree fi qeerroo balee dirrisaa jedhanii gagga qoodanii kaan of jala kaanii maallaqaan bitanii kaan lafaan kaan manaan maalii godhanii ofii kaan immoo qeerroo kaa qarree kaa meeshaa irraa guuranii akka duwwaatti hambisan biyyi biraa naannoon biraa meeshaa qabatee deemuun aadaa isaa akka qawweetti qawwee mitiiti ulee fi mancaa eeboo namni bineensa biraa ittisuudhaan qabatee deemu aadaa qabatee deemu irraa mulqanii akka duwwaa kana misaa immoo qaatee meeshaa keessa zayitii walawwaladha diinni yookaan dhibee dhufutee na ta'udha baalee baay'ee
ini kana antara mal gochuu turre nitisan amma dhufee gas galee dagalee booda toota tun galii maal binetu kana kan bira haa dabarru mee uummanni keenya biyya alaa kuni amma danda'ameefitti amma humna danda'amuufitti amma yeroo kenneefitti tattaafachuutti jira waa'ee qabsoo Oromoo kana keessatti baay'ee dhugaa dubbachuuf baay'ee tattaafataa jira. Karaa dinagdeetiin karaa sagalee ta'uutiin baay'ee tattaafataa jira. Kan inni gochuu danda'us kanuma lamaan biyya alaa kanatti jechuudha warri biyya alaa jiru. Yeroo uummanni isa biyya keessaa immoo yeroo wal bira qabnee ilaallu dhugaadha. Wanti inni godhu hedduu haa ta'u iyyuu malee rakkoon isarra jirus akkasuma bal'aadha. Meesin yeroo kana keessatti uummanni keenya sochiin uummata keenyaa biyya keessaa kun baay'ee hin mul'atu. Haalaqni rakkoo inni keessa jiru wajji wal bira qabnee olaallee waa argaa hin jirru. Kanarratti mee maal wanni itti dabaltan hoo jiraate Dooktar? Carraasni. Inni guddaan istaandardii tokko kaawwachuu qaba Oromoo. Daangaa tokko kaawwachuu qaba. Namni daangaa kun darbe sirrii miti. Kun immoo as dhaabbatee immoo namni biyyaaf hojjete sirriidha an jedhu waan ittiin safartuu tokko kaawwachuu qaba ture argite Oromoo. Kaleessa namuma isa ajjeese namuma isa deddeebise immoo situ na ceesisaa situ waan na godhaa jedhee itti kenne qabsoo. Imaanaan sitti kennadhee warruma kaleessa ganeen situ har'a goota kootii jedha Oromoon kun lafumaa ka'ee beekta. Nama kaleessa gane si gane har'a deebistee maa goota koo jetta. Gane jennaan gantuudha. Takkaa si ganeennaan gane. Takkaa si sobeennaan si sobeedha. Maaltu irra deebi'ee kana 2-9 si arraabsisuu si geesse akka wanni itti jechuudha. Kuni istaandardiin Oromoo cabeera jechuudha. Kuni meriitii waliif kennanii nama Oromoof lole nama Oromoof jedhee rakkina irra ga'e isa sana ilma Oromooti jedhanii goota Oromooti jechuun waa tokkodha jechuudha. Biyya sana keessatti namoonni baay'een mootummaa kana mootummaa Oromooti jedhanii fudhatan. Fudhachuu iyyuu miti otuma ajjeesuu iyyuu lakkii beekaadha. Oromoo akkas gochuufidha. Biyya lafaa akkas gochuufidha. Beekaa akkas godhu. Boruun keenyadha. Iftaanan keenya jarana lakkisaa garaa kutadhaati ittiin kutan. Namni keenya kana keessatti iddoo lamatti hiramuun isaa waan hafe natti hin fakkaatu. Inni kaan qabsoon inni duraan deemaa ture ifa bahee namoota baay'ee keessaa rukutame kumaatama hedduutu hidhame kumaatama hedduutu ajjeefame. Kana keessatti haala nagaadhaan hammuma baratii peelleffi turellee amma haala nagaadhaan qabsaa'uun hin danda'amne jechuudha. Hiriira nagaa bahuun hin danda'amne jechuudha. Gaafa hiriira nagaa bahuu miti. Gaafa Haacaaluu ajjeesan Haacaaluuf akkatti bo'amudha. Namni Haacaaluu bo'ame namni Haacaaluu goota keenya jedhee bo'e kaan mana hidhaatti nam'e kaan hin ajjeefame namni dubbatameeru hin jiru namoonni dhuman yeroo sana jechuudha. Maal jechuuf hin jedhe sitti fakkaate bo'anii namni keenya taa'ee bo'uunsaa gadduunsaa gaddasaa dhageessifachuunsaa sirriidha. Garuu bo'anii achumarraa nafuu namni gumaan baafanne maal gochuuyyuu boossa. Dubbiin itti dabalaa jira. Yoo boosse ittuu sitti dabala. Yoo boosse yoo sodaatte diktaataroonni akkasidha. Yoo abaluu ajjeesanii jettee irraa dhaabatte diktaatarri jiruudhuma isaatu sodaachisuudha. Sodaadhaan bituudha. Kanadha diktaatarri wanni isaanii. Si sodaachisanii wanni isaanii aangoo isaanii eeggachuudha. Yoo ati kana darbite sin ajjeesaa hin darbiin siin jedhu ati ishuma sodaatteetu boossaa teessee inni sun ajjechaan siin hafu jechuudha. Naan ajjeesiin haa jettellee ittuu sitti dabalu malee sirraan nambisanii bineensa baqatte si duukaa bu'ee si baqata si ari'a malee sirraan deebi'u. Yoo lolte malee never diktaatarri akkasidha. Uummanni Oromoo kana hubachuu turre. Genosaayidii by the way
Duguuginsa sanyii akkamittiin dhaabu sitti fakkaata? Duguuginsa sanyii kadhaadhaan dippiloomaasiidhaan akka amma warri Ameerikaa dhaqaatii waliigalaa maalii dippiloomaasii maalii jedhan dippiloomaasiin gaafa ajjeechaan jalqabame duguuginsi sanyii jalqabame dippiloomaasiin sunillee gatiin qabu. Seerrillee gatiin qabu. Amma Jawaar fa'a maali fa'a seeraan abukaattoo maali kunoo fixanii waan gatiin qabnedha. Seeraan waa tokko gochuu hin dandeessu jechuudha. Humna qofaatu jira jechuudha. Humna sana immoo namoonni baay'een Oromoo keessatti Oromoon hidhachuu hin qabu jedhanii hiikkachuu qaba warra jedhantu. Mootummaan sunis Oromoo hiikkachiisaa bahe. Inni asii Amaarri hidhachuu qaba jedhanii ifa baasanii dubbataniiti dikleer godhaniitu Amaara hidhachiisu. Sumaaleen inni hidhata, Affaar inni hidhata, Baluun inni hidhata. Oromoon hidhachuu hin qabu jedhanii Oromoo irratti gadi ba'anii dhumarra ta'anii ilmaan Oromoo warri har'a qawwee kaawwadhaa walawalaa jedhan kunillee hiikkadhaa jedhaniitu kampeenii gochaa turan jechuudha. Eessaa isaanii fidee har'a gaa wanni jedhe. Dabil istaandardiitu biyya sana keessa deemaa jira. Gaafa du'uu fi dhaqiitii naa du'ii Adwaa irratti duuteettaa kun akkasii biyyi kun keetii maaliidha. Inni kaleessa biyyarraa gadhiisee bahee Madagaskaaritti galuu qaba jedhame har'a dhaqiitii mololii jedhameetu immoo du'atti immoo ergamaa jira jechuudha. Warroonni achi dhaqanillee gaafa duubatti deebi'anillee eessa abbaa keessanii dhaqxodhanii duubaan dha'anii faannoon dhaqee ilmaan Oromoo achitti koloneelota maanallee achitti fixe jedhan. Kuni waan gaarii ta'uu natti hin fakkaatu. Ani asuma irratti fixa yaada koo. Uummanni Oromoo ka'ee gumaa ilmaansaa baafachuu qaba. Qabsoon kun itti fufuu qaba. Har'as qeerraa buqqa'uun hin hafne. Har'as maaster pilaaniin itti jabaateetu maaster pilaanii otoo hin ta'in har'a Oromiyaa hunduma ishee dhuunfachuudha. Finfinnee otoo hin ta'in magaalota otoo hin ta'in Oromiyaa hunduma ishee dhuunfachuudha. So kanarraa of dandamachiisuu qaba uummanni Oromoo. Cal jedhee taa'ee boo'uu otoo hin ta'in miiliyoonaan dhumeera namni keenya kana kamiif boonya kamiif dhiista. Garaa kutatee ka'uu qaba. Kanan jedhamu. Ulfaadha Dooktar. Uummanni keenya manas taa'ee jiraachuutti hin jiru, jiraachaa hin jiru. Ilmaan isaas nagaadhaan wajjin jiraachuutti hin jiru. Hojjetatee jiraachuutti hin jiru. Yeroo hundumaa bara baraan jeequmsuma warri kaabaa fi kan nu keessaa dhalate dabaan keenya uumuun yeroo hundumaa uummanni keenya dararamaa deema. Inni alaa jiru kun amma isaa danda'ame tattaafachuutti jira. Warri biyya keessaas tattaafadhaa uummata keenya teenyee du'uurra taariin du'uurra kuma waa wa'eetti akka nama tokkotti waa tokko bu'aa tokko buusee du'uuturra wayyaadha. Kan jennu dhaamsi kanuma. Kan dhumaarraatti itti deebinu wanni labsii waraanaa bifa haaraadhaan labsamee jira. Labsiin kun egaa silaa namni akkuma addunyaanis rikoomandi gochaa jirtu yookaan himaa jirtu akkuma beektonnis himaa jiranii wanni kun waraana biyya keessaati, waraana obboleeyyan lamaati akkasumas jettanii ilmaan biyya tokko keessatti ilmaan aadaa tokko keessatti guddatteedha. Kamtuu kamiyyuu hin mo'atu. Waraana naannoo kan deemu ta'ee hin dhumatu. Kanaafuu karaa nagaatiin haa hiikamutoo jedhamu sadarkaa kana gubbaa ga'ame. Ammallee eega waraanni haa dhaabbatu, uummanni haa qotatu, nagaa buusuu fi biyya sana keessaa ba'anii yeroo jedhamu kana keessatti lammata deebisanii mariitti illee hin seennu jechaa dida waraana leellisanii labsaa jiran. Kun immoo dhiichisni waraanaa kun dargii keessattis kanuma dhagaa turre hin jijjiirre homaa waraanni uummata dhuma malee ilmaan biyyaatu dhumata malee qabeenya barbadaa malee waraanni suni garuu amma danda'ametti uummataa wajjin waan ta'eef mootummaan injifachuu hin danda'u hin dandeenyes. Kunis bifa sanaa qaba. Kan amma deemaa jiru kunis karaa Oromiyaas ta'ee karaa Tigraay wanni deemaa jiru hundi isaatu bifuma yeroo dargii sana uummataa fi mootummaa gidduutti waraana baname ta'ee jira jechuudha. Isa kana bifti ittiin waraana amma ittiin dhaabbatu kana itti yookiin labsame kana si'a lammaffaa deebi'ee labsame kana
Utoo injifatamuu utoo waraanni baqataa jiru waraana lammata deebi'anii uummataan ka'a jechuun kun garamitti oofaa jira biyyattii kana. Biyyattiin waan gara ishiitti dhaqxu argaa jirra. Akka bifa kanaan yoo deemame yoo mariin itti hin jiraanne yoo waliif hoodhuuf kenniin hin jiraanne nageenya uummata sanaati nageenya biyya sanaatiif yoo kan hin yaadamne ta'ee garri itti deemu baay'ee waan nama sodaachisuudha. Isin kana mee akkamitti ilaaltan? Ilaame ani waraanni inni duraa bu'aan qabu taanaan inni lammaffaas inni sadaffaas bu'aan qabu. Waraanni waraanummaa bu'aasaa argineerra waan biyya tokko keessatti nuti saba akka gaariitti wal beekutu wal lolaa jira jechuudha. Qe'ee walii keessa beekna, gola walii keessa beekna, waan baay'eetu jira. Anyway, biyya tokko keessatti rakkinni politikaa gaafa dhalatu karaa politikaa hiikama kanuma. Waraanaan waan hiikamu hin jiru. Waraanni kaleessan hojjenne har'a waan hojjetuuf hin qabu. Maaliif diina wajjin wal lolta miti, halagaa wajjin wal lolta miti, karaa siyaasaa. Warri Soviet Unionii gaafa gara adda ba'uun dhufe jarana akkasitti turre irraa adda baanedhanii qawwee tokko malee adda ba'an. Except naannoo tokkotti namoonni tokko wal lolan malee. Warri Yugoslaaviyaa wal fixanii gargar ba'uun isaanii hin hafne. Kunis kanumadha. Na amani yoo biyyi suni tokko ta'uu barbaadde tokkummaan hin dhufa. Yoo tokko ta'uu hin barbaadne yoo wal madeessite immoo wal gumne immoo inuma itti gargar fagaachaa deema malee walitti dhufan deemuu jechuudha. Warri akka duriitti akka bara minilikitti Oromoo bulchina yookaan sabaaf sablammii warra saawuzii kana bulchina jedhanii hin gowwoomanii hin ta'u waan hin taanedha. Farda du'eenii gulufuu ta'a argite. Farda du'ee yaabbattee garamitti iyyuu gulufuu hin dandeessu. So akkasidha inni waan hin taanedha. Waraanni nabaasaan jiru taa'anii furmaata fiduun irra bu'aa qaba. Yoo ta'uu baate immoo hundinuu ollaa gaarii waliif ta'uun baay'ee gaariidha. Yoo dhibe iddoo tokkotti dhufanii immoo karaa gar tokko dhufanii yuuniyanii sana karaa biizinesii karaa adda addaa wal wajjiniin hojjechuun hin danda'amaa jechuudha. Karaa misoomaa, karaa environmentii, karaa adda addaa karaa wajjiniin hojjechuun danda'ama. Kanarraa kan hafe akka dheengaddaatti waan biraa jechuun xinqolaan maaramiin asitti dhalatte sabbata ayyoon maalii Kiristoos bu'ee maal fedhe tsalootii yoo walii godhanii hin hojjetu. Kanadha dubbiin jiru. Akkasi gadi gaggabaabsinaa asumarratti har'aa fi sa'aatiin keenyas waan nu dhiyaatee jiruu fi ulfaadha galatoomaa kabajamtoota hordoftoota VHA sagantaa sona seenaa sagantaan keenya kan har'aa asumarraa raawwataa kan isin keessummeessaa ture Anishoolee Tafarraa Israa'el Daannoo waliin ta'uudhaani Dr. Isar Muteessoo ulfaadha galatoomaa yeroo keessaniif galatoomaa galgala gaarii isin haa ta'u. Galatoomaa isinis yeroo keessan gubdanii dhimma Oromoo irratti yeroo keessan fudhattanii teessanii nu mariisisuu keessanii ulfaadhaa isin itti baruun jedha. Akkasuma nu waamaa jiraadhaati. Ayyee.